Doktor Jeylan Kadir yaa bahara ilmii, falmataa aqiidaa ittiin dhiifne zulmii, yaa qoricha shirkii vaayirasii fi summii, bu'urri kee jabaa nyaateen beeku rilmii, rabbiitu siif kenne bahara isaa ilmii, si wajjiin hin gootu balaan takka falmii, si wajjiin hin gootu balaan takka falmii hin jaan sheekh Doktor jedha. Egaa sheekha keenya akkasitti as nu deessistaniin kabajaan isin gaafadha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أولا ilma keenya Sheekh Naasir baga Rabbi asiin si gahe jenna, baga Rabbi nu gammachiisee ija keenyaan gaafa kana nu argisiisee ka kanaa olillee Rabbi nu haa argisiisuu jenna. Naasir gaafa nu bira qaraatiif fatanaa goonee marka ansaarin seenu gaafasumaa caalima maali Hararillee guddaa ture, Sheekh Muhammad Zabuuriin, Sheekh Ahmad Watariin, sheekota biraa birallee. Eegasii ilmii lugaa baratuuf biyya Dawwee deemee, Rabbi hikma waan oofuuf oofaa afaan Amaaraallee achitti baratee, Amaara warra afaan Oromoo hin beeyne Amaaranyaa bichaan barsiisu bira taa'ee Amaaranyaallee akka baratu taasise. Achitti nam heddurraa qara'ee, Sheekh Hussein Soqozaafaa, Sheekh Nur Hussein Giraanyifaa, eegaa jara kanniinirraa qara'ee macarashaa irratti karaa gaafa nu bira fatannee seenuu warra awaa'ila bahee, eegasii warra bahsii keessatti nu wajjiin gizee hedduu hojjete. Hararitti barate malee hadiisaa fi kan barate ilmi lugaa keessattuu sarfii fi nahwii keessatti takhassusa amiiqaa argate Wallotti. Eegasii Rabbi aanjessee fi bahsii akka zamanaatitti bahasuu danda'e jechuudha. Wanni amma asitti beekuu qabnu ulamaani keenya guddaa ifaajee qaban. Laakiin haala laafaan gabaabaan ilmii namaa kaleessuu hin danda'ani. Rakkoon jiru amma ulamaanii taaliiqa. Kitaaba tokko Buluugal Maraamiin waggaa 2-3 allaqan. Sunan Abi Daawud akkasitti allaqan. Nama osoo allaqu halkan guyyaa hin qara'aa, halkan kitaaba sheeytichaa irraa taaliiqaan dabarfatuuf, waraqat kitaaba irratti dabarfatuuf osoo ta'abu fayyaan qorri halkanii tuqee du'e hedduu jira. Nama akka Sheekh Abdallaa Saafuu ga'e tokko faa sababaa du'aa itti ta'e, nama hedduu du'aa itti ta'e. Taaliiqni kunii dur kitaabni hin jiru, ammas sababaa mas'alaan na yalaa tarteechuuf guyyaa waan qaraa walii galgala allaqaa tura. Kana amma akka zamanaatitti gabaabsinee karaa kompiitaraatii fi maktabaa shaamilaatiin waan itti ta'abaa oolu sun zirrima tuqee bakkumatti argate jechuudha. Waan duraan kitaaba keessa hin arganne. Faayidaan kitaaba kanaa al-asaala wal mucaasara waan jedhantu jira. Nam tokko warra durii ilmii warra durii illee beekee ilmii warra zamanaa ammaa yoo beeke, lamaan yoo walitti qabate, isa kana barbaachisa zamana kanatti. Zamanaafi ta'uun hin barbaachisa. أن يكون الرجل عارفا بزمانه، أن أدبني namtichi yoo waan akka zamanaatitti hin deemin akkuma durii bichatti yoo deeme guddaa biyyarraa hafa duubatti. Ilmiin ammaa sawrata almacluumaati an wanni ilmiin ammaa hin guddattee likkii tarte. Nam tokko dur fanni fiqhii bichaa qaraayisuu danda'a. Nahwii bichaa, lugaa bichaa qaraayisuu danda'a. Hadiisa bichaa qaraayisuu danda'a. Amma fanni hedduu yoo beeke malee qaraasisaaf hin tolu. Akkasuma waan zamanaallee xiqqoo beekuu qaba. Waan zamanaa yoo hin beekini zamana kana wajjin fatwaan isaatiif kun hin deemtu. Lamaan wal bira deemsisuuf. Kitaaba kana wanni inni kaa'amee fi akkamitti ulamaani biyya keenya ka allaqaa turan, ka halkan katabaa turan, ka ammoo afaan irratti sheekarraa waa katabataa turan, kitaabban gurguddaa bitatuu kan dandeenye, kitaabban sunillee ka biyyatti hin argamne, sababaa Rabbi elektirooniksii kompiitaraan Rabbi laaffise kanatti fayyadamuu akkamitti danda'anii. Maali ulamaani kun fayyadamuu qabani? Ulamaa keenya kana tokko waan hojjetuu qabnu mayisalaalaan waan mayisalaalaa isheen reefu tuqanii waan ofii hojjetu silaa isarratti waajibaa gatee ummata bakkee lamatti baafnaa bichaaf yaadda halkanii guyyaa. Tokko waan inni itti yaaddahuu qabu ulamaa biyya keenyaa kana akkamitti zamanaawii goonaa, warra dur baadiyyaatti barate kana akkamitti waan zamanaa irraa fayyadamuu dandahanii, akkamitti waan zamanaa dafanii ilmii kana waan dur waggaa 20 30tti qara'an gabaabsuu danda'an. Dur namni waqtii qaba, gizee qaba. Amma namni gizee hin qabu, gizeen isaa gabaaba. Waggaa 20 namni qaraatii bichaa keessa taa'u hin jiru. Dur nahwi, fiqhii bichaa keessa nama waggaa 10 taa'ee, nahwi waggaa 10 taa'ee, 20 kun gabaaba. Ka 30 taa'u jira, ka 40 taa'u jira. Waan ulamaa Habashaa irraa katabuuf taarika isaanii irraa warra amma akkasin hin anja'u akkisun amma. Gizeen illee siin kennu anjoo waa hedduutu si akkamitti dafanii ilmii baratanii jechuu. Kanaaf Meesalaanaan Oromoo xiqqoo Oromiyaa waan amma xiqqoo wayyoo qabuun ulamaa Oromiyaa walitti qabanii kitaaba kana kompiitara akkamitti dafanii ilmii kana dafanii baratan jechuu irratti leenjisuu qabnaa jechuudha. Leenjisuu irratti qabnaa, leenjii ulamaa kennuu qabnaa, iijaabiyyaatii fi salbiyyaata qaban. Ulamaan biyya keenyaa waan jaaniba jihaa bareedaatu jira. Waan isaanirraa xiqqoo hafutu jira. Waan isaanirraa hafu kan akkamitti guunnaa fi akkamitti dafanii ilmi argatuu danda'an jechuu irratti leenjisuu qabna. Kitaabni kuni asitti wanni an jechuu barbaadu reefu bira ejjatuu keessaa kitaabni kun bitamee qoodamuu qaba. Amma bituu qabna warra as bahe kun aqalli ishee 10 10 20 20 binnee ulamaa qooduu qabna. Saniin booda warri mara marii islaamaa ulamaa baadiyaa walitti qabanii akkamitti dafanii karaa hojiirra oolchan jechuu. Warri ammoo nama kompiitara bitatuu hin dandeenye akkamitti binna jechuudha. Ulamaa baadiyaa kana ka halkan osoo allaqaa bulu haga rafuu hin dandeenye kan akkamitti isa akka inni hin rafne goonee akka rafu, akka raaha argatu, akka ilmii dafee baratu akkamitti goonaa, kompiitara kaleessuu fi koorsii irratti kennuu, kitaaba kana binnee qoodu. Naasiriin bira ejjatuu qabna, waa baasuu qabna. Kitaabni kun bitamuu qaba. Kana bichaa miti, torbaan tare keessa kitaaba biraa natti fidee muqaddimaa katabeef, waan namni mas'alaa khilaafa mumkin sanillee torbaan 2 3 kana keessatti xabba'uu qabna. Waan namni mas'alaa irratti namni wal sehu geessee jira sanillee hedduu qaba, bahsii sun marti xabba'amuu qaba. Kanaaf waan biraa osoo mana isaa ijaaraaf hin jenne, kitaabban inni hojjete kana akkamitti gabayarra oolaa, akkamitti xabba'amuu danda'a jechuudha. Kaafellee ka biraa ka inni qabu jira, xabba'amuu qaba, ka hedduu jira. Waan bahsii gaafa bira jiru gate amma mul'isuu barbaada, hojiirra gabayarra ooluu barbaada. Kanaaf kanarratti gargaaruu qabdaniya. Walii galamu waliin galu kanarratti insha Allah ka waan majlisal aalaa ishee hajjiin dubbatanii ani mumkin jaanibni ani irra haasa'u jaaniba biraati. Majlisal aalaan maal keessa jira nutti himaayan. Nu waan majlisal aalaa ummatatti gabbaafnee maali wanni achi keessa jiru tokko tokko jechuu. Namaan azaa taasisuu hin barbaannu maali? Uummanni keenya waa hedduu shaakalaa mootummaa keenya kana wanni asii achi iddoo tana keessattuu ja'a waggaa baranaa biyya kana harkaa qabu waan gurda. Keenya kuni waan gabaaba. Namni dura angoo barate gaafa Haaji Muhammad Saanii irraa waggaa 40 asiin dura mooye ammallee ani itti fufuu qabaa an bu'uun qabuu jechuu bicha. Wanni rakkoo fide isii kana. Nu itti fufuu qabnaa namni biraa bakkee kana gahuu qabuu jechuu bicha. Kuni wama deemu. Macarrashaa kanarratti wanni jiru wanni uummanni beekuu eessa dubbiin majlisaa jira yoo jettanii majlisni ji'a 6 fuunee osoo deemnu laanu ji'a 6 mitii itti fufuu qabnaa warra utu jira asitti wal dinne ji'a 6 hin fuuneenuu haga gaafa du'uutitti akkuma Phaaphaasiin itti fufu nullee haga macarrashaatitti haga gaafa du'uutitti nam tokko shaaramuu hin qabu. Filmaata wanni amu bolotikaa kun bolotikaa miti mana diinaati akkuma ortodoksii Phaaphaasiin haga du'uutti hin shaaramne nullee shaaramuu hin qabnu warra jechuu lakkin waa haa buunuu haa kenninu warra yoo anaaf ishee wajjin faallee haa kenninu waan kana mootummaa nuu hin kenniti mootummaan duraa akkuma beeytan nagahaan kennite amma Doktor Abiyyi dargaggeessi kun maaliif qabate warra isarra manguddoottu abboo zamanni keetii akka zamana itti situ oofuu beeka jechaan itti kenne osoo manguddoon isa duraa numatu bulchaa haga duunutti osoo jedhanii warri isa duraa nutu waan kana argamsiise biyya kana nutu asiin gahe osoo itti fufnanii wayi Doktor Abiyyi fa'a as baha hin bahu warri isin beeytan warri biyya kanarraa ifaajee qabu kennanii biraa galan maaliif haa warri zamanaa kun laalu jechuu nuti amma wanni lolli jiru bada walsa'iinsi jiru hin buunuu itti fufnaa jechuu waggaa 3 miti haga du'aatitti namni nu shaaru hin jiru jechuu takka lammata warri barate nu wajjin hin ta'u nu ulamaa bicha bulche sirritti beekaa waan kana maali waan irratti wal khallafne haqiiqaa beekuu qaba namni gariin suufiyyaa fi salafiyyatti wal see laa akkasii miti dambi irratti wal seene karoora irratti wal dinne karoorri maali warra hagaa duunutti angoon kun keenya ta'uu qabaa jechuu yaadu jira kuullaa waan angoo kana dabarsuu qabnaa jechuu lammata warri barate warri zamanaawii nu wajjin ta'uu hin qabu maal malee nu ulamaa bicha bulchaa kanaaf boordiin ari'ame boordii wanni ari'aniif warri barmootaa qabu warri zamanaawii maaliif bulchaa wanni kun bakkee diinaatii zaahira kana dubbiin hin fakkaata bakkee diinaatii waan diinaa ta'eef nama diinaa ulamaa bicha bulcha malee namni barmoota zamanaa qabu nu wajjin yoo ta'e nu baxaabbaxaa naqarsaa xanqe oo maali waan afaan hedduu jira kana nu warri barmootaa qabu nutti dabalamuu hin qabu jechuu lammata kililoonni hundi wal qixxa deemuu qaba Oromiyaan muslima keessa 52 yoo ta'e isaa fi gosti xiqqoon akka Gambeellaallee nam 5 bichaa fiduu qabdi. Oromiyaa nama 10 kennina Gambeellaa nam 5 kennina yoo nu jenne laa Oromiyaanis wanni isiin argattu wama Gambeellaati moobanii Shangoolii wal qixxaatuu qabaa. Amaaraa fi Oromiyaan wal qixxaatuu qabaa yoo gara wal hin qixxaatin hin deemu. Kaanee eegaa dubbiin kun jabaate hedduu teenne warri mootummaa seenee macarrashaa kanarratti Doktor Abiyyi komitee barlamaanaa nu ejjechiise kan haa laaltu jechuuf. Salaam ministeer faa jibbaatanii akira isatti dabarsanii inni komitee barlamaanaa durataa barlamaanaatii fi durataa federeeshinaatii fi ministeera tokko nu kennee laalaa jarri walitti nu qabanii macarashaa irratti maal barbaaddanii aniin jaraan jarri wanni an wanni suufiyyaa biyyi ta isaati warri biyyan uume isaanii warri kuwwan akraarii biyyaa balleessaa nu bichaan bulchuu qabna jara yoo barbaaddan bakkee biraa kennaa fi majlisni biraa kennaa fi akkuma beenxee kennitan kennaa malee walitti hin ijaaramnu an afaanuma baasanii walitti ijaaramuun hin jiru. Nu jaran barbaannu majlisa nutu ijaaree durillee kennaa jaraa ka biraa soqaa. Bakkee lamatti bahuun hin jiru warri barlamaanaa sun. Lamatti bahuuf biyyi kuni masjidni lama hin jiru, masjidni tokkochaa. Masjidni kun suufii kun salafii hin jiru. Masjida hojjaan akkamitti isinii qoonnaa, qabrii akkamitti hojjaan isinii qoonnaa. Nu wajjin deemna yoo isin qoonne isin bakkee lamatti yoo baatan nu nu wajjin baatan tokko islaamaa keessa. Ani eenyu wajjin ta'a kan wajjin ta'a moo isin wajjin ta'a. Nu ummanni tokkichummaa barbaanna. Isin nu nama 12 warri walitti qaban kun isin wassanuu hin dandeettanii ani tokkichummaa fi hojjaan baanaa kana isin wassanuu hin dandeettanii. Yoo wassanillee hojjaan baanaa ummata wassanu malee isin wassanuu hin dandeettan. Giddiin akkana jennaaniin maaliree rakkoon keessan jedhaniin eega wassanni hojjaan ba'uu bakkee lamatti ta'an. Kan himuun amma giddii ta'e beektu namni beekuun silaa namaan tashwiisha gatuu hin barbaannu laakiin amma beekuu qaba uummanni. Namni biraa hin fanaddaasifna waan jedheef fanaddaasuu wani barbaadan ka fanadda'u sun beekta. Islaama lamatti qoodnama malee waan biraatii miti beeka. Islaama lamatti qooduu awaajuu bicha wanni biraan jiru. Kanaafi Rabbi sharri nurraa haa deebisu. Rabbi sharri nurraa haa deebisu. Warra ummata islaama wajjaan qooduu barbaadu Rabbi isatti haa deebisu. Rabbi sumatti haa deebisu. Asirratti macarashaa of jibbaannaani dambii dur Ahmaddiin faa kahansani waganii tokko bicha kaa'ee namni keenya keessa hin jiru dambii sun deebi'amee nu haa laalamuu yaan. Kalaas dambii san nama fidaanii nama gara nama 11 maraxamanii dambii san ji'a 3 tolchanii booda ji'a 3 fidanii jalatti kennanii jarri barlamaanaa kun nu waamanii hojiirra oolchaa torbaan 2 3tti nuun jedhan. Marhabaa innee fuune gabbahanii hojiirran oolchinuu barlamaanni maal nu beekaa jarri mootummaa maal beekaa nu kun waan diinaati nutu beekaa dambii kana nutu ka hajamne keessaa baafnee ka hajamne itti guunnaa maali dambiin kun maaltu keessaa isin hin ta'ini wanni nun ta'ini warra killiloota wal dabarsaa killiloota akka Oromiyaa fa'aa barsantii olaanu kennee kaanii gadi kennaa lammata warra tamaaree keessa seensisee warri tamaaree as keessa seenuu hin qabanii sadaffaa mircaa waan mircaa kana nun barbaannu wanni mircaa kun maali kun waan polotikaa tahee waan akkana akkana kana keessaa baasaa yoo akkas baasaa wammaan dambii anuun jiru gaa yoo mircaan hin jiraatiin yoo namummaan tokko kan bulchu taate yoo killiloota nasiiba ofiin argatiin yoo ammoo deebi'eetiin nu kenninee yoo biyyi nu deebise deebinee yookaan achiin hafuun ta'ini wanni kuni dambirraa baatu. Torbaan 3 keessatti mircaa deemsa yaanii kan nutti kennan achi gabbaanii hin taqabballu yaanii amma sababaa biyyi waan kana keessa jiruu fi dubbiin asirra jirti haa beeytanii jechuu kiyya. Namni gaafatu wajjimillee osoo gizeen jiraate maali achi keessa waan jirutu boru gidaama keenya keessa ummata illee haasofsiisa jecha jira. An amma ummata haasofsiisa jechuun waan jiruuf tokko waan ummanni haasofsiisu isa kana jechuufi walgahiinsa kanatti fayyadamuu barbaade. Laannuu dambii san isinii qooduu qabnaa laaluu qabdanii yaada itti kennuu qabdan. Garguddaa warra as beeku waan ulamaa ta'eef waan warra barmootaa ta'eef. Dambiin sun mee maal rakkoo qabaa? Isaan dambii diduufi miti. Waan inni achi keessa jiru mircaa san diduufi malee maali itti Oromoon mucaan nyaata dida. Wanni inni nyaata diduu maali? Tika bahuu dida. Yooma gaafa dambii keessa rakkoon jiraa sanuuyyuu dambii san keessa rakkoon uumaan jiru. Dambiin in jijjiirama. Seerri in jijjiiramaa qur'aanaa miti. Maali malee wanni isaan barbaadan jijjiirama gadi haa bu'uun barbaadan. Maali maqaa islaam bakkee lamatti qoonnee yoo jijjiiramni mircaa ta'e nu hin bannaa. Ummanni nu maraxu. Nama biraattu bakkee keenya bu'a. Maa idan nu jamaa zollomamee jira jennee maqaa balleessinee keessattuu majlisa Oromiyaa imaamman suufiyyaa ari'anii imaamman suufiyyaa waggaa 30 taa'an baasanii zollomanii warra jamaa keenya ka suufiyyaatii waan kenninee warra gaafa waggaa 25 20 30 bulchaa ture kana ammallee jarri hafanii kanaan maqaa balleessanii turuu barbaadan. Keessa hadafni turuu malee waan biraan jiru. Ikhlaasni Rabbii qulqulluu Rabbii yookaan haqiiqaan suufiyyaan zolomamtee yookaan namni zulmi asitti hojjetee hin jiru. Maal malee yoo wanni kun mircaan kun deeme hin jijjiiramna. Ummanni nun deebisuu jechuudha. Idan maaliree asii achi Finfinnee kanatti humna qabanii asoo malee yoo achi killiloota deeman ummanni beekuu qaba. Haqiiqaa dubbii rakkoo jiru akkanatti nu beekuu qabdanii kun beeksisuun ammoo wama dambii san karaan akkamitti dubbee oole jechuun ummata irratti waamnee haasofsiisuu qabna. Ganaa dambii kana finnee nama maraayyuu ulamaa illee dirijitoota illee jaarsota biyyaa illee warra muhuroota illee hundinuu irratti haasawee yaada kennuun hin barbaachisaa. Achiin booda koree filmaataa maradhatuu qabna. Achiin booda filmaatatti seenuu qabna. Silaa ji'a 2 keessatti kasutu kuni akka kaametti amma kana didanii waan biraatitti biyya oofutti jiran. Maali? Karaa lamatti ummata baafnaa, karaa ummata bakkee lamatti qoonnaa garasitti deemutti jiranii kana ummanni balaaleffatuu qaba inshaallah. Inshaallah. Haga kana asila asli dubbatuun barbaanne isheen eega jammaran isaan maali waraqaa asii itti gad ergantu dallansiisee dubbatuu danda'anii kana beeytanii fi Rabbi ammoo waan kana balaa kana Rabbi nurraa haa deebisu. Lola deemu kana Rabbi nurraa haa deebisu. Lola amma yaa'u kana Rabbi deemsisee biyya teenya biyya nagaa Rabbi haa taa'isu. Biyya teenya biyya nagaa Rabbi haa taa'isu. Biyya nagaa Rabbi biyya keenya nagaa haa taa'isu. Kanaaf jennaan wanni an barbaadu tokko biyyi teenya waan amma lolarra jirtuuf gizee lolaa Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam huduudni dhajjachiifamtu. Waan kana ta'anii fi gizee kana osoo namni birallee rakkoo biyyatti argamsiisuu barbaade osoo nama tume mawlida dalaganii masjida durii hin hojjetamnetti deemanii rakkoo kaasuu barbaadan. Rakkoo bakkee durii hin jirretti kaasuu barbaadan. Gaafa kana namni keenya of qabee fidaa ummata biyyaa ta'uu qabna. Sabbaruu qabna. Maali walaa yastakhifannaka alladhiina laa yuqinuun. وإن كانوا يستفزونك من الأرض استفزازا نتايسو بربادن جر أكنو وان انتان هجن تنورقمسيسو بربادني مالي ربشا قلچني أكوان يكوني وان في المات مكون عافو يچو غرس اتديمو وان بربادني نما ربشا كاسو بربادو نوتو أكمت مالا قوني جل ترى والجيني لالو قبنا تو جارسوتان علماء مرئتو قبنا دعائي akka jabeessitan biyya keenyaaf haqiqatan silaa wanni hojjetuu qabnu majlisni hedduu tana ummata keenyaa qunuutatti ajajuu qabna. Ummata keenya sadaqatti ajajuu qabna. Warra baqatoo kanaaf ganzaba guuruu qabna. Kanatti yaaddahuu qabna. Kana dhiisanii isaanii womaa biyya kaasu hojjetanii nu ammoo akkas hojjetuu hin qabnu. Waan biyya kaasu waan biyya sochoosu hojjetuu hin qabnu. Maali biyyi kun biyya teenya nu yaachifti. Biyya nu yaachisa. Warri baqate kun kenna. Warri lolli deemu kun kenna. Kuni Itti yaadda'uu qabna malee waan xixiqqaa waan biyya walitti buusu hojjetuu hin qabnu. Rabbi nurraa haa deebisu. Biyya teenya biyya nagaa Rabbi haa taa'isu, biyya tokkichumsaa Rabbi haa taa'isu. Warra ammoo jaalalaa wajjin jiraatu, warra biyya tokko wajjin ijaaru Rabbi nu haa taa'isu. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.